Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaadha daawwattoota keenya. Har'a wanni waan babbareedaa qabanne isinii dhufnee jirra. Wanni nuti qabanne dawaa bareedaa ajaa'iba irraa fayyadamtan jennee yaannu fi dawaa akka malee isin fayyada jennee yaannudha. Akkasillee egaa warri haara taatanillee chaanaala keenya Abdii Tube channel subscribe godhuudhaan dawaa kana irraa fayyadamuudhaan akka malee irraa fayyadamuudhaan share walii godhuudhaan irraa fayyadamaa isiniin jenna, galatooma. Egaa gaaraan tana waa'ee dawaa tokko tokko isinii ibsuu barbaanneeti. Dawaa gaa namni keenya itti fayyadamuu hin beekne. Egaa kun olaal qumbii faa gurgurraa, qumbiin dawaa waa hedduu dhabdawaadha. Akkasuma midhaan raafuu namni hin beekne hin jiru jeetii yaada. Innis gaa dawaa waa hedduuti. Midhaan raafuu takkaa itti fayyadamtee ni beektaa? Midhaan raafuu gaa dawaa waa hedduuti, dawaa hamma hin jaamne jechuudha. Kommoon arab jedhanii kommoon ruuzaa. Inni kunis gaa dawaa waa hedduuti. Takka takka yoo isin himneen fennu, talbaanis gaa akkasuma dawaa waa hedduu. Talbaanis nyaataafis ni ta'a, dawaafis akkasumatti dawaa waa hedduutu himneen fennu. Akkasuma gaa huruda kan fuula gartee hoowwarraa akka gartee hoowwi gartee fuula nama hin gubne godhatanii. Akkasuma kan olaa filfil adii jedheen, filfil adii fi filfil gurraacha jira, ammoo kun adiidha. Adiin gaa dawaa waa hedduuti, dawaa asmii ni ta'a, dawaa qabbanaatiin beekama, dawaa duufaffaa akkasuma dawaa sammales, dawaa gartee hedduudha. Egaa kunoo ginger jedhaniin janjamiil hurraa jedhaniin, janjamiilis gaa akkasuma waa hedduuf dawaadha. Innis akkasuma qabbanafaa, dunfafaa, qaama keenya keessas akkasuma waan hedduu dhabdawaadha. Akkasuma gaa qurunful jedhaniin guututti inni godhatan ni nyaatan, inni dawaa ilkee nama jabeessuudha, ilkee nama jabeessuun shoora guddaa olaanaa taphata. Akkasuma gaa ammasillee onnee teenya tan dhukkubbillee wallaaluu irratti argama. Nu fayyisuu irratti jechuudha. Kun gaa akkasuma gaa dugusa jedhanii barbaree fi talbaa, midhaan raafuu waan garagaraa walitti tumamee dugusaa biddeena nyaatan jechuu kanallee dawaa ajaa'ibaati kunis. Akkasuma gaa dawaan keenya dawaa hedduudha. Dawaa hedduu jira, shifullee akkasuma jira.